Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuuni jirra jirtu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkami nagaa jirtu nageenyi badhaadha isin jedha baga nagaa naa jiraattani. Har'an waan natti dhaga'ameen dubbachuuf dhufe. Waan natti dhaga'ame dubbachuuf dhufeen isin jedha. Har'a miira keessa gadeetiin dhufe. Sababni isaas isin warroonni yuutuubaraa jechuudha. Warroonni yuutuubaraa warra dhiiraa dhiisaa. Isin warri shamarranii. Isin warri shamarranii warri nu yuutuubaroota keenya jennuun asirratti. Warra nullee warra xixiqqoo yoo banan nu jajjabeessa jennee nuti abdan. Isin qooyi maali? Isin maa ufuma bichaa nyaadha, ufuma bichaa anuma bicha beeka, anuma bichatu jira maa jettan? Isinillee nu ubar harka tokkoon distii dhiqaa harka keessa harka tokkoon viidiyoo keessan taphachiisaa subscribe isinii godhaa like isinii godhaa koomentii babbareedduu isinii barreessaa ka isin jajjabeessee asiin isin ga'e akka mul'attan isin godhe nu ubar nu'u ijoollee warra mana madaamii keessaati. Yoo dubbattan akka nama ijoollee warra mana madaamii jiraniif yaade warri mana madaamii jirtan banadhaa yuutuubii yuutuubii banadhaa jettan eshii ban Yoo banne viidiyoo keenya zoori jettanii laaltan. Isin jala barreessina dhufnee maatii naa ta'aa jennee takkittiin teessan maatiin taatan. Koomenti keenyarra laayikitu hidhanii bira darbitan. Dhuftanii sabiskiraayib gootanii viidiyoo keenya nu laaltan jabaadhu nuun jettanii koomentii takkattii nuun barreessitan. Anamma namoota hedduu Omo Ajab, Roozaatu, Fayyoo Jaalalaa yookaan haadha kakuu hunduma keessan jalattuu barreesse maatii naa tokkichi keessan ka maatii naa taatan hin jirtan. Asirratti garuu yoo haasoftan jabaadhaa banadhaa isintu nu jajjabeessee jecha isiniif hin qabnu jettan. Afaaniin jecha isiniif hin qabnu numaan nu godha banne ishii nuuf laalaa. Subscribe nu godhaa. Warra lafaa dhufan kana jajjabeessaa jabaadhu haaluma kana itti fufi jedhaani. Nu gizee kennuu isinii kennine isin gizee keessa yoo nuun kennine akkamitti guddachuu dandeenya? Nu akkamitti isin wajjin guddachuu dandeenya? Banadhaa jettan eega nuun laalle viidiyoo nu gad akka abdii kutannu nu gootanii jechuudha. Sila akka abdii nutti horuu qabdan nullee asumaa kaanii jabaadhaa abdii hin kutatinaa nullee akkanuma taane duraan nama nuu laalu dhabnee isintu asiin nu ga'e nuu laalee jettanoo nu jajjabeessine nu abdii kutataa deema. Warri baneeyyuu irratti hojjetaan jiru namni naan laalu jedha kun garuu keessan isiniif laallaa jechuudha. Namoota hedduu nama taazzabe jechuudha nama namoota taazzabe. Wallaahi ijoollee hin banatin ka ofii mataa chaanaalii mataa isaanii kan qabnetu nama jala deemee jabaadhu haala gaariin jirtadhee nama laalee viidiyoo namaa laayik namaa godhu. Isin garuu isin jalattuu dhufnee barreessinee silaa kan jajjabeessuu qabdan. Hordoftoota keessanillee maatii ta'aafi jettanii achi jalatti barreessitanii komentii jala barreessitanii silaa wal jajjabeessa harka ol qabadha jechuu maltan. Komentii takka barreessuun isin jabaata. Warra yuutuuba xixiqqoo tana jechuun komentii takka jalatti barreessuu fi jabaadhu jechuun inni isinitti ulfaataa jechuudha. Maaliif ree isin gurguddattanii gizee keessan warra xixiqqaaf kennuu hin barbaaddan. Kuni maaliif barbaachiseen jedhee baradha. Kuni maaliif barbaachise? Maaliif ta'uun barbaachise? Bananni ishii eenyutu nu laala? Madaamii keenyatu nu laala? Yoo isin nu laalle, yoo isin nu jajjabeessin, naman taazzabe dhaqee jalatti maatii naaf ta'a jedhee jala jajjabeessu hundis tokkochi isaa tokkoon isaa. Sabboontuu sabboontuun jechuudha sabboontuu na jala dhufaa adinaan viidiyoo gadhis jabaadhu abshir qaali sheerin siif godhalle naan jetti wallaahi rabbiin galata kee jazaa kee jaayinataan si haa kafalu siin jedha habiibtii tiyya. Kuuwwan keessan garuu dhugaa rabbi of tuuluun hin barbaachisu akkanatti of hin tuulinaa of tuuluun hin barbaachisu. Fayyoolle gizee yuutuubii isii fayyoo jaalalaa kan jedhu yeroo na jalaa bade isiin jette achi kaatee kakuu kan jedhu kanaan bante kakuu tuubiidhaan yeroo san jala deemne abshir jenneeni jalatti komentii barreessinee sabiskiraayib goonee fi anummaa mataan kiyya komentii meeqa jalatti barreesse. Isiin hadha garuu abshir jabaadhu jechi jettuu naan barreessine jechuudha. Kuni maaliif ta'e? Isin eenyu? Isin maali? Isin maal nuu fiddan asirra? Waan nuun adda ta'e, waan nuun beekne maal nuu fiddan asirra? Waanuma nu dubbachuu dandeenyu dubbataa jirtan asirratti. Warra nu finnee haasa'uu dandeenyu fidaa jirtan. Ebaluun akkas ta'e, ebaluu akkas godhee, an akkas ta'e, kana na mudate, kanuma. Nu kana jechuu hin dandeenyu warri xixiqqoon. Nu kana jechuu hin dandeenyu qoy. Dhugaadha garuu yoo namni abdii sitti hin horin jabaadhu ati hin dandeetta cimtuudha. Haaluma kana itti fufi yoo namni siin hin jedhin abdii kutatta. Waan barsiisuu dandeettu tokkoyyuu barsiisuu hin dandeettu jechuudha. Nuti har'a akka kana dubbannu sagaleen keenya maaliif hin dhagaamne warri xixiqqaan? Nu warri yuutuubara xixiqqaa warri reef bananne maaliif hin dhagaamne sagaleen keenya? Isinis warra isinii olii jala deemtan nu warri xixiqqaa isin jala deemne isin garuu gad deebitanii nuuf jabaadhu nu jettanii hamilee nutti hin hortanii jechuudha. Namuu haguma wal caaluu wal tuffataa jechuudha. Sirrii miti garuu wanni akkanaa. Wanti akkanaa sirrii miti. Jabaadhaa jettanii nama intini viidiyoo keessan jala dhufeetiin hordoftoota keessanii maatii naaf ta'u jedha achumaan maatii ta'aafi komentii bareedduu jalatti barreessaa haga laayikii bichaa tuyxee bira darbitu san. Xiqqoo viidiyoo isii daqiiqaa 5 sekondii 5 taphachiisii fi bira darbi. Homaa rakkoon qabu. Yoo kana hin taane sibichaa yoo fayyade namni sibichaa yoo fayyade namni tokko ati yoo isa fayyade sitti tola sitti tolaan jedhee bara. Immoo jabis dheengadda yuutuubii nuu bani yuutuubii nuu bani warri jettan inni yuutuubii banuu hin danda'u jette. Odoo banuu dandeetteef iyyuu yoo hin jajjabeessin namoota san maal si fayyada? Hin fayyadu. Anumti si jala dhufee hordoftoota keetiin maatii naa ta'e atumti mataan kee maatii naaf hin taane. Komentii takkittii naaf hin barreessin abshir naan jette. Jabaadhu naan jette. Kanaan isin jechuu dhufe garuu wanti akkanaa sirrii miti. Sirrii miti wanti akkanaa. Maaliif warri isin hadha tuffattan kunniin yookaan isin caaluu danda'a waan addaa barumsa isarra fidee yookaan isin caaluu danda'a. Isin garuu warra isinii gadii hin tuffattanii jechuudha. Wayne hin tuffattanii jechuudha. Baay'ee tuffattanii. Sirrii miti garuu wanni akkana osoo wal jajjabeessine wallaahii bareeda jechuudha. Osoo wal jajjabeessine. Namni yuutuubii kiyya kana Oromoo First jedheetineen maqaa isaa akkasittiin banadhe jechuudha. Yeroo tokko intala Amaaraa hojjennu wayii tokko wajjiniin asirra viidiyoo wayii gallakkise isin afaan Amaariffaatiin ani jajjabeessaa baraataattuኝ minaamin jettee haasofte. Baay'inni isaanii ijoollee Amaariffaan barreessan bichaadha. Oromoon ta'e hin darbiti bira laalte akka nama wal dhiibbifatu wal dhiibbifachuun wallaahi bu'aa hin qabu. Bu'aa hin qabu. Inumaayyuu anuma yuutuubii kan Oromoo Firist jedhee kan barreesse kan akka irraa jijjiiradhu na godhaa jirtan. Maal na fayyadare? Eega naaf hin laalle, eega naan jajjabeessine maal na fayyada? Hundi na fayyadu maali? Baneen maal na fayyada? Kanan isinin jedha garuu wanni akkanaa sirrii miti. Wallaahi sirrii miti. Tiyyumaan namaa si bichaa matama keessan bichaa hin jaalatina. Obboleeyyan keessanis guddisaa. Akkuma isaan isin ilaalan isinillee ilaalaa fi haa viidiyoo kwaalitii hin qabne illee haa ta'u. Viidiyoon jarri gad lakkisu haga keessanii sanillee yaadni isaan dabarsan haga keessanii sanillee waan nama hawwatu haa ta'uu dhabu garuu isin dhaqaatii xiqishuu si taphachiisaa fi laayik godhaa fi jabaadhu abshir jedha subscribe godhaa fi bira darbaa kanuma ittiin kafaltan. Kanan isin jedha dhiifama narraa ta'a obboleeyyan kiyya garuu warroonni yuutuubarootaa waan akkanaa kanarra jirtan wallaahi sirrii miti garuu sirrii hin goone sirrii hin goone dhugaa rabbii sirrii hin goone asirraa namni an galateeffachuu barbaadu sirritti sabboontuu haadha koo ka jedhu viidiyoo yuutuubiin isii tokko ishee sanidha kan na jajjabeessu viidiyoo kee hunda jalatti deemte jechuudha. Kuuwwan keessa yeroo meeqa adada isin galakkistan isin jala dhufnee koomentii isin barreessinee maal jennee isin jechuudha oduu kennaa qabdan zoor jettanii tun dullaaltanii. Dhugaa dubbachuu dhugaa walitti himu firooman kutuu jedhan. Kanaaf nuti warri xixiqqaa yoo banannes isin warri gurguddaan nu jajjabeessitan maal nu fayyadare nuti warri xixiqqaa walii gallee yoo harka waliin qabatin jechuudha. Jabaadhaa banadhaa warri yoo jettan bananni ishee eenyutu nuu laala eenyu kan nuu laalu yoo isin nuu laalu isin nu jajjabeessin abshiraa nullee kaleessa asumaa kaanoo nuun jenna. Akkasii nagaa ta'aa fayyaa ta'an isiniin jedha.